Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nageenyi keenya bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu jecha akkuma amala keenya arras oduuf odeeffannoo keenyaatiin dhimmoota waqtawaa akka biyyaatti akkasumas akka idil addunyaatti jiran qindeeffachuudhaan as istiidiyootti argamneeti kan nuti jiru jechuudha. Egaa oduuf odeeffannoo keenya qixeeffannee kan isinitti himnu ani Lalisaa Alamu akkasuma waa'illi koo boruu mashii nafaana jira jechuudha. Akkasumas ogeessi kaameraaf teeknishaallii keenya seenaa lammii nufaana jira. Haga xumura sagantaa keenyaatti nufaana ta'an afeerraa keenya jecha yaada ergaa akkasumas qeeqa nu biraan ga'uudhaaf feetan 7444 nu qaqqabsiisuu hin dagatinaa isiniin jecha akka beekamu egaa FiB waliin hojjechuu kaafeetanis ammoo oomisha keessan beeksifadhaan dhaamsa keenyadha. Egaa boru oduuf odeeffannoo keenya kaarraatiin waa hedduudha kan qixeeffannee daawwattoota keenyatti himuudhaaf istiidiyootti argamneetti jirru keessattuu egaa yeroo ammaa kana dhimmoota garaagaraa akka addunyaatti jiraniif akka biyyaatti jiran keessaati yeroo kana guyyaa har'aa kana kan eebbifameetii jiru dhimma siidaa gootichaa Abishee Garbaa godina Horroo Guduruu Wallaggaatti eebbifameetii jira. Waa'illi keenya yookaan waa'illi hojii keenya riippoortarri Daani'el Tasfaayachitti argameeti dhimma sana kan nuuf ergee jiru. Akkasumas egaa yuunivarsiitiiwwan garaagaraa yeroo garaagaraatti jechuudha marii biyyaalessaa jechuun dhimma hidhaa guddicha Abbayyaatii fi dhimma biqiltuuwwan dhaabuuf sigigaa lafni mucucaatee akkasumas biyyoon godaanee bishaanitti dabalamee gara biyya ormaa deemu haa dhaabsisnu yookaan immoo kunuunsawwan garaagaraa goonee biqiltuuwwaniitii fi albuuda biyya keenya bakkuma inni jirutti haa kunuunsinu kan jedhuun marii fi qorannoo garaagaraa yuunivarsiitiiwwan garaagaraa geggeessaati kan isaan jiranii. Sanas ammoo yuunivarsiitiin Salaalee guyyoota lamaatiif jechuudha jimaata darbee fi sanbata dura darbee marii bal'aa geggeessaati yuunivarsiitiiwwan garaagaraaf waamicha godhee jechuudha Salaalee magaalaa Fiicheetti jechuudha yuunivarsiitiin Salaalee. Kanaan egaa handillee achiin ture sanaanii bal'inaan irratti kaa'amuu nu ta'a. Inni kun immoo waa'ee qorannoo qaccee sanyii dhala namaa yookiin DNA kan jedhamu san Koomishiniin Poolisii Federaalaa Itoophiyaa yeroo duraatiif biyya kanatti akka eegaluu fi karoora qabateeti kan inni jiru. Isa irratti bal'inaan kan haasofnu ta'a. Inni kun ammoo waa'ee dhimma dhaabbata mootummoota gamtoomanitti dhaabbataaleen adda addaa Itoophiyaa keessatti hojjetuu fi fedhii akka qabanii fi warri bakka buutuun mootummoota gamtoomanii Itoophiyaa keessa qubattu waan jetti qabdi dhiyeenya kana jechuudha. Isa irratti kan dubbannu ta'a. Kun immoo waa'ee hoogganaa yookiin dursaa garee Boko Haram Naayijeeriyaa keessatti ofii ajjeese jedhamu irratti haga tokko waan dubbannu qabna. Egaa oduuf odeeffannoo keenya dhimmoota gurguddoo shanan kanarratti fuulleeffachuudhaan kan isin biraan geenyu ta'a daawwattoota keenya haga xumura sagantaa keenyaatti nu faana ta'an ammallee afeerraa keenyadha. Egaa jalqabuma irraati oduuf odeeffannoo keenya mataasaa gaafa saaqnu dhimma siidaa Abishee Garbaarraa kan eebbifamu isaarraa jalqabnuuti. Haa ta'uti garuu siidaan tokko hojjetamee yookaan waan uumame irraati kaasee isa fakkaachuudhaan kan magaalaa keessatti kaa'amee dhuma dhiifamu miti. Yaadannoo fi xiinsammuu dhalootaa akka jajjabeessuuf waan godhamudha. Sanaan siidaan kaa'amuuf hojjetameera ijaaramee dhaabbateera. Haa ta'uti garuu maalirraa ka'e Abishee Garbaa isatti dhalatee maal hojjetee lola akkamii keessa ture seenaan isaa dhalootaa dhalootaatti akkamitti darbaa ture siidaa dhaabuun immoo maalirraan kan ka'edha kan jedhu waa xiqqoo haa dubbannuuti. Egaa bara 1854 fi bara 1855 keessatti egaa gosa Oromoo warra Jaawii kan ta'e Abishee Garbaa lolli jabaan bara sana keessa ture lola Goodaa Kokor jedhamu keessatti gahee fi gumaacha guddaa kan baatee fi gootummaa isaa nama mirkaneessedha Abishee Garbaa. Bara 1854 fi 55 kana keessatti seenaan inni hojjetee jalqabbii isaa jechuudha dhaloota isaatiin egaa kuni bara sana dhalatee barri 1854 kun bara Abishee Garbaa itti dhalate waggaa ta'u uummanni yookaan hawaasni naannoo sana bara ce'umsaa keenyaati jechuudhaan dhaloota Abishee Garbaatti akka bara ce'umsaatti dhalakkaataa kan isaatiin turanii. Egaa bara 1880 keessa abbaan isaa Garbaan jechuudha mootii yookaan immoo goota ture. Sanarraa dhaaluudhaan Abisheen immoo ilmi isaa dhalachuu isaatiin immoo goota gootarraa dhalate jedhameeti faarfatamaa kan inni ture. Sanaanis immoo bara dhaloota isaatii akka bara mootummaa ce'umsaatti herregatanii yookaan lakkaawwataati kan isaan turanii. Kun egaa nama jabaa dhalootuma isaatirraa kaasanii imaanaa dhaloonni itti kennaa ture nama fiixaan baasuudhaaf gumaacha fudhatee adaraatti kenname immoo galma
ga'u keessatti nama bu'uura kaa'ee darbedha jechuudha. Gootichi kun Oromoon akkuma beekamu gosoota hedduu qaba kan dhaloota fakkeenya ta'aniitiin darban warra hedduu qabu kana keessaa tokko gooticha Abishee Garbaati. Keessaayyuu gooticha Abishee Garbaarraa Oromoon waan guddaa waan barate qaba. Hanga dhaatanallee wanni sun garuu akka seenaatti irraa waan kan haa barannu jedhamee odeeffamu malee Oromoonni hedduun hayyoonni Oromoo hedduun seenuma sana irra deebanii yeroo isaan hojjetaman ulleetti akka dogongoraatti mul'ateeti kan inni jiru. Gootichi kun Abishee Garbaa nama lixa Oromiyaatti dhalatan godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa naannoo Shaambuu sanitti akka dhalatanii fi siidaan isaanii naannoo sanitti akka dhaabbate riippoortarri keenya nu ergeeti kan inni jiru. Amma isaan bakka dhaloota isaanii maal maal adoon ta'an waan isaan hojjetanii darbanidha. Abishee Garbaa gootummaan isaaniitiin beekaman inni tokko yeroo weerarri lafaa fi qabeenyaa uummata Oromoo irratti godhamaatiin ture keessaayyuu akkuma beekamu seenaan illee akka hubannu giddu galeessa Oromiyaa irratti kan jalqabe kaaba biyyattii irra gad eegalanii warri Habashaa gaafa isaan Oromoon walta weeraraa eegalan kan isaan jalqaba argatan Walloo uummata Oromoo Walloof Kamisee irra darbanii uummata Tuulamaa kan argatan Oromoo Shawaa kan argatan Oromoo Tuulamaa kan argatanii isaan gaafa isaan itti weeraruu eegalan Oromoonni kun kan giddu galeessa jiran kun akkuma ofirraa faccifatu eegalan Oromoonni kun illee bakka jiranitti faccisuuf itti reebuudhaan loloota adda addaa gaggeessaniiti kan isaan jiran keessaayyuu waraanni Raas Adaalta Sammaa namni jedhamu kaaba biyyattii irraa dhufuun gaafa Oromiyaa weerariisaaf ka'e gaafa sanitti Abisheen Garbaa gootummaan dura dhaabbatanii karaa adda addaatiin loltoota isaanii gaafa isaan jala rukutanii miidhan humnaan dadhabnaan ka araaraaf akka ta'utti jedhanii namni Oromoo kun beekamaadha waaqa isaan sodaata araarratti amanaa gara laafessaadha addu jabummaa qabu garaan laafa. Kanaaf jecha gara laafummaa isaaniitiin immoo lola godaa kokor jedhamu kana duuba achiin duubatti kan isaan mala adda addaa baafatanii abiyyi walitti araaramna jedhanii loltuu sana fala hedduudha kakaataa turan sana keessatti ammoo egaa Abishee Garbaa seenaa isaa yeroo qabnu oduuf odeeffannoo keenyatti tuttuqnee illee waan itti bu'uunee xumurru miti. Nama jabaa umurii isaa keessatti Oromummaadhaaf gatii guddaa kaffalee waan godhetti waan goyoonfamettis immoo gaabbeen nama quba isaa kan nyaatee mana hidhaa keessatti gatii jabduu nama kaffalee Oromoota illee barsiisedha. Gaabbiin isaallee dhaloonni akka hin goyoonfamnee fi alagaatiin sosobbaa alagaatiin akka hin goyoonfamne fakkeenyaatamneef goyoonfamuu isaatiin nama qaama isaa irratti dhiibbaa yookaan immoo balaa geessisuu danda'edha. Kanaanis immoo Abishee Garbaa isa beekuuf lolli xaba daadhannoo jedhuudhaan nama beekamuu fi gootummaa isaatiin dhaloonni illee onnatee goota akka ta'utii fi fakkeenyummaa isaatiin dhaloonni haaraan akka Abishee Garbaa hedduun dhalataniitu sanaan ammoo egaa namoota akkasiitiif Oromiyaan yeroo garaa garaatti gootawwan hedduu biqilchiteetiif siidaa yaadannoodha kan isheen dhaabaatii jirtu. Sanan egaa kutannoo yookaan immoo kaka'umsa namoota garaa garaatiin kan ka'e bara 2010 akka lakkoofsa warra Itoophiyaatti akka lakkoofsa biyyaatti jechuudha. Siidaan sun akka ijaaramuuf ka'umsi isaa eegalameeti dhagaan bu'uuraalee kaa'ame. Sanaan waggaa 3 gidduuttidha siidaan kun kan inni xumurame eebbaaf ga'e jechuudha bara 2013 kana keessatti. Akkuma riippoortarri keenya achirraa nu gabaaseen baasii uummataatiin kan inni ijaarame uummata walitti baasuudhaan fedha isaatiin magaalaa Shaambuu keessatti siidaa yaadannoo akka ta'uuf jedhanii uummati kun akka isatti yaadatuuf jedhanii uummanni qarshii miiliyoona 6.784 walitti baasuudhaan akka eebbifame yeroon inni saaqamu sanitti maallaqa ganaa akkatti bahe kan inni nu gabaase. Inni kun ammoo kitaabni seenaa isaanii ibsu dhaloonni irraa barama jedhamullee guyyaa har'aa kana uummataaf gara gabaatti akka bahu godhameetti jira. Gama biraatiin immoo namoota achi keessatti qooda fudhatan namoota akka dargaggoo Lammii Beenyaa fa'aa warra akka injiinar Massalaa Hayilee fa'aa bulchaa gaafa siidaan sun achitti eegalamu godina Horroo Guduruu Wallaggaa hoogganaa turan nama akka jabaa addunyaa nama jedhamu fa'aa galateeffatuudhaan gahee guddaa baataniitti kan isaan turan. Egaa kitaabni seenaa gootichaa Abishee Garbaa ibsullee akka bu'aa bahii jireenya isaanii fi gootummaa lola isaanii kan ibsutii fi akkasumas immoo bara warri Raas Tasammaa fa'aa warra lola Abishee Garbaa tooftaa lola isaatii dadhabuudhaan tooftaa lola jaarsummaatii fi araara fakkaatuun goyoomsanii kiyyootti galchatanii gara Dabra Maarqos yookaan immoo gara Goojjamitti geessuudhaan yeroo hidhan keessatti jechuudha. Hidhamee achittis immoo lubbuu isaa wareegame seenaan isaa kan ibsuudha. Egaa kun kitaaba isaa dura kan kaa'ameeti ture kan marsaa intarneetii irraa argannedha. Haa ta'u egaa gootummaa kana dhaalanii dhaloonni akka irraa barataniitii fi siidaa isaatiin illee akka irra jiraachaa jirutti namni seenaa hojjetee bara baraan akka jiraatuu fi namni dhalatee jiraatee dhuma akka hin du'u hin qabne kan mul'isu namni
jiraatti du'eetii fi namni du'e immoo bara baraan jiraatu akkasii garaagarummaa kanaadha kan inni qabu. Egaa namni seenaa hojjetee yoo du'e illee seenaa isaatu bara baraatiin jiraata akkuma Bishee Garbaa fi akkasuma gootota Oromoo kanneen. Kanaan egaa siidaan isaa magaalaa Shaam bakka dhaloota isaatiitti eebbifamee yaadannoodhaaf taa'eeti kan inni jiru. Kan yoo jennee gara oduuf odeeffannoo keenya kan itti aanutti ceena kanumaan wal qabate waa'ee siidaa gootota ijaaramu kan Oromoon gootota hedduu qaba gola Oromiyaa hunda keessaa warra weerartoota kana dura dhaabbachuudhaan gatii hedduu kafalanii dhaloonni akka irraa baratu godhan hedduutu jira. Kan isaanii illee itti fufuudhaan kan ijaaramu akka ta'e abdii qabna. Egaa keessattuu kana keessatti siidaawwan goototaa sammuu dhalootaa keessatti kan inni bara baraan ijaarameeti jiru. Kun immoo gootummaa guddaadha. Egaa amalli akkasii bakka hundaatti yoo akka itti fufu dhaamsa. Kanumaaf illee qaaliin Oromoo Artiist Hacaaluu Hundeessaa seenaan rirmi hin nyaatu kan jedhaniiti kan isaan wareegamanii seenaan nama faarsiti waan goote gaariillee goote badduullee goote nama faarsiti. Kanumaan wal qabatee gara odeeffannoo keenya kan lammaffaatti ceenaa waa'ee siidaa kana yoo hagana dubbanneetiin jenne kun immoo marii biyyaalessaa yuunivarsiitonni biyya kanaa dhimma laga Abbayyaa irratti jechuudha. Sadarkaa biyyaalessaatti uummata addunyaatiif himee qabatamaan waan Itoophiyaa keessa jiru fedhii Itoophiyaan laga Abbayyaa irraa qabdu hidhii Itoophiyaa kun maaliif akka ta'ee fi maal akka ta'e maalummaa isaa uummataaf ibsuudhaaf waan tokko haa hojjennu jechuudha. Yuunivarsiitiin Jimmaa eegalee ture. Yuunivarsiitonni jiran kun itti fufuun amma sadarkaa yuunivarsiitonni 6 irra dhaqqabaniiti kan jirani. Kanumaan wal qabatee waan achi keessatti jedhame irra jireessaan itti dhiyeennaan hordofaa kan ture dhiyeenya kana gara kaaba Oromiyaa kanatti imaltee turte. Mee achitti yuunivarsiitiin Salaalee qophii magaalaa Fiicheetti qopheesse irratti yuunivarsiitota kaawwaliin waan achirratti inni qorannoo fi akka qo'annootti dhiyeessee fayyoon achirratti maal akka jedhan akka odeeffannootti nu dabarsa. Egaa mala keenya gara yuunivarsiitii Salaalee magaalaa Fiichee taasisneen waa hedduudha kan hubachuu dandeenya jechuudha. Egaa yuunivarsiitoleen sadarkaa gurguddaa irra jiran dhimma hidhaa guddicha Abbayyaatii fi dhimma misooma magariisaa jedhamu akka biyyaatti duulaa jiru kanarratti fuulleeffatanii barsiisonni yuunivarsiitii garaagaraa doktoroonnii fi kanneen sadarkaa barnootaan waan sadarkaa guddaa irra jiran qorannoo garaagaraa geggeessaati kan isaan turanii. Sanaanis immoo duula hidhaa guddicha Abbayyaa irratti biyyoonni akka Gibsiitii fi Sudaan geggeessaatii jiraniin kan wal qabate gama biraatiin ammoo biyyoowwan mucucaatanii yookaan immoo roobaan haramanii galaana Abbayyaatti dabalaman akkamittiidhaan kuusnee biyya keessatti akka isaan afaan taasisna kan jedhuu fi akkasuma albuudawwan lolaan haree bishaanitti dabaluu biqiltuu akkam akkamiyyoo dhaabnee akka isaan hin haramne biyyoon hin haramne goonee biyya keessatti kunuunsa taasisna kan jedhuun qorannoowwan garaagaraa biqiltuuwwan akkamiitu dhaabbachuu qaba kan jedhan muuxannoowwan biyyoota garaagaraa irraa argataniin qorannoo geggeessaniin sana ifoomsaatii qopheessaa kan isaan turan jechuudha. Sanaanis gaaffii fi deebiin garaagaraa taa'atii ture warra qorannoo sana dhiyeessaniitii fi warra hordoftoota waliin jechuudha. Sanaan keessatti egaa waa baay'eedha kan kaa'amaatii ture. Biqiltuuwwan dhaabbachuudha qabu. Biqiltuun dhaabbatan kun immoo biqiltuuwwan umurii dheeraa qabanii fi albuuda lafaa jabeessuu danda'anii fi biyyoon akka yookaan lolaan biyyoo haree galaanatti deemee albuudiif qabeenyi Itoophiyaan qabdu gara galaanaatti akka hin faffacaane galaanni sun immoo deemee dhiibbaa uuma waan ta'eef kan jedhu irratti sana waan hedduudha kaa'amaa ture. Sanaanis ammoo qorannoon geggeeffame sanaan gaafa sanbata duraa darbe ammoo egaa godina Shawaa Kaabaa aanaa warra Jaarsoo bakka jedhamu bakka Abbayyi itti bishaan isaa Abbayyi argamu bosona Leemmoon kunuunsuudhaan hidhaa guddicha Abbayyaa ijaarsa itti hafuufsiisnu daadhannoo jedhuunidha kan yuunivarsiitiin Salaalee bakka sana imaluudhaan kiiloomeetira dheeraadha magaalaa Fiichee yookaan immoo yuunivarsiitii Salaalee irraati heddumminaan gara naannoo Amaaraatti kan dhiyaatu sulula laga Abbayyaa bishaantu jira. Sun immoo aanaa warra Jaarsoo kan jedhamee beekamu naannoo Oromiyaa keessattidha kan inni argamu. Sanaan egaa waa hedduudha bakka sanarraa hubachuun kan danda'amne bulchiinstonni sadarkaa aanaa kan godinaatii fi akkasumas immoo aga ministeera deetaa saayinsii fi teekinooloojiitti argamuudhaan biqiltuulee dhaabaniiti kan isaan jiranii. Waan namatti toluuf waan daran jajjabeeffamuu qabu yuunivarsiitiiwwan biraan illee muuxannoo irraa qooddatanii gara yuunivarsiitiiwwan hunda Itoophiyaa keessa jiran dhimmi kun babal'ate qorannoowwan akkasii jabaatee akka itti fufuutii fi waan yuunivarsiitii Salaalee waan jajjabeeffamuu qabudha waan itti fufu
keessattuu yuunivarsiitii Salaalee yuunivarsiitiiwwan waggaa afuriin asitti waan guddaa dalagaatii jiruutii fi jabinaan immoo dhimma hawaasummaaf dinagdee biyyaatii fi akkasuma dinagdee hawaasa naannoo sana jiraatan irratti fuulleffatee waan gaggaariidha hojjetaa kan inni jiru akka waltajjii sanarraa hubachuu hin danda'amuti jechuudha. Sanaanis ammoo magaalaa keessaas haa ta'u kanneen baadiyyaatti gadi bu'uudhaan hawaasni jijjiirama jireenya isaatii akkamitti fooyyessuu akka qabuutii fi qilleensa naannoo isaatiillee akkamitti kunuunfachuu akka qabuutiif biqiltuu dhaabuu maal irra darbeellee gama dinagdeetiin akka of danda'uuf yuunivarsiitiin Salaalee hawaasa naannoo sanaatiif waan inni gumaachaatii jiru waan guddaadha. Yuunivarsiitii waggaa muraasa keessatti hundeeffamee gama biyyaatti biyya utubuutii fi biyyaaf illee beekumsaan waardiyaa ta'utti ce'aati kan inni jiru kana hubachuun danda'ameeti kan inni jiru yuunivarsiitii Salaaleerraa jechuudha. Egaa pirezidaantiin yuunivarsiitii Salaalee Dooktar Galaalaanis bakka sana turaniiru dhaamsawwan garaagaraa dabarsaniiti kan isaan jiran sanagaa kana yoo jenne gara odeeffannoo itti aanutti kan ceenu odeeffannoo bal'aadha leellisa kan nu biraan geette kamma odeeffannoo itti aanutti yoo dabarru immoo dhimma qorannoo qaccee sanyii dhala namaa akkuma dura kaanee ture DNA Itoophiyaan yeroo duraatiif eegaluuf deemti koomishiniin poolisii federaalaa yakkoota adda addaa hir'isuuf waa'ee dhimma akkana kanaan wal qabatan irratti teknooloojiin akkana biyya keessa jiraachuu dhabuurra kan ka'e gara biyya Afrikaa kibbaa kanafatti erguudhaan baasii hedduu baasanii qorachiisa akka yeroo ammaatti itti fayyadamaa turanidha kan isaan saniiti jiranii koomishinii poolisii federaalaa Dambalash Gabar Mikaa'el akka BBC'n isaanirraa odeeffannee jira jedhanitti qorannoon kun yeroo gabaabaa keessatti Itoophiyaa keessatti eegaluuf akka jedhuu fi baasiiwwan adda addaa hir'isuu fi teekinooloojiiwwan kanaaf kanneen birootiin wal qabatan irratti kan hojjennu ta'a kan jedhan kan isaan kaasanii jiranii odeeffannoo kana haganumaan yoo jenne immoo waa'ee gamtaa mootummootaatti bakka buutuun Itoophiyaa keessa qubattu waan jettee qabdi sanirraa immoo dhaabbileen adda addaa waan jedhan qabanii sanarratti keessattuu gama dhaabbileen UN sun waan jedhanitti sun darbin waa'ee DNA irraa waa xiqqoo yoo dubbanne egaa Itoophiyaan hin qabdu waan kana DNA qorannoo qaccee sanyii dhala namaa kana itti fayyadamtee sin beektu kun teknooloojii Itoophiyaan boodatti hafumaadhaan itti fayyadamuudhaaf jirtudha. Haa ta'uti rakkoowwan seeraan alaa Itoophiyaa keessatti yeroo garaagaraatti mul'ataniitii fi kanneen biroo rakkoo uumamanitti itti fayyadamuudhaan baasii guddaa baasuun biyyoota Afrikaa kanneen birootti qorannoo dhiigaa erguudhaan kan isheen adda baafataatii turte jechuudha. Haa ta'uti malee yeroo jalqabaatiif koomishiniin poolisii federaalaa DNA teknooloojii kana poolisii federaalaatu itti fayyadama kanaanis immoo hojii kan jalqabu poolisiidha jedhaniiti kan isaan jiranii. Egaa biyyi keenya Itoophiyaan gama teknooloojiiwwan kabiraadhaan illee adda durummaadhaan akka itti fayyadamtuuf gamni wanti jalqabamee jiru guddaa ta'u koomishiniin poolisii federaalaa Dambalash Gabar Mikaa'el himaniiti kan isaan jiranii. Kana yoo jenne egaa akkuma ammoo kaaste yeroon keessanis dhumataatii jira hundachaatii jira daarektarii keenya egaa bakka buutuun UN kan gama Itoophiyaa Kaatiriinii Sooziin gama Itoophiyaatiin waan nageenya jiru irratti waa fuulleffachuudhaan yoo nageenyi hin jiraanne waa'ee guddinaaf misoomaa haasawuun ni ulfaata akkasumas safuudha jechuudhaan waan isaan kaasan irraa waa xiqqoo tuqnee gara itti aanutti ceenu. Hooggantuun gamtaa Afrikaatti kan dhimma Itoophiyaa keessa jiru irra jireessaan haalaan quba qabdu akkuma Kaatirii Sooziin waan dubbatan qabu isaan kan jedhan akkuma beekamu waa'ee guddinaaf misoomaa biyya kana keessatti hedduu odeeffamaati kan inni jiru hojjetamas jira piroojeektiiwwan guddina kana badhaadhina jedhan san galmaan ga'uu danda'an hedduun hojjetamanii eebbifamaa kan isaan jiran keessaayyuu naannoo Oromiyaa keessatti manneen barnootaa haala bal'aa ta'een ijaaramaa kan jiranii gara naannoo warra kaabaa naannoo Amaaraatti fudhanna immoo warshaan zayitiif sukkaaraa baay'inaan dalagamaatti kan inni jiru Oromiyaa keessatti immoo manni barnootaa babal'ataatti kan inni jiru kanumaan wal qabatee nageenyi biyya keessatti kan jirullee keessaa naannoon Oromiyaa rakkina cimaa nageenya keessa akka jirtu beekamaadha naannoon Tigraay akkasii kana wal qabatee hooggantuun kan bakka buutuun jechuudha kaddee kanatti jirtu Kaatirii Sooziin kan isaan jedhan waa'ee nageenyaaf misoomaa dubbatuudhaan dura waa'ee guddinaaf misoomaa dubbatuun dura dursinee adda waan nageenya irratti hojjenne waan jettu kasiin kaaste kunillee immoo waa'ee nageenya kana fuudhanii waa'ee misoomaa dubbatuun balaafamaa akka ta'e kan isaan kabiraan immoo gama biraatiin dhaabbatni mootummoota gamtoomaniis kan UN's akkasumas gama Ameerikaatiinis dhaabbileen hawaasummaa idil addunyaa garaagaraa dhimma Itoophiyaa irratti fuulleffatanii ibsaa fi wacni miidiyaa garaagaraa akka mul'isutti waa'ee dhimma Tigraayin kan wal qabatee Itoophiyaan kiraayisii dinagdee akkasumas immoo poolitikaal kiraayisii garaagaraa keessa akka jirtudha kan fuulleffatanii dubbataatii turanii. Haa ta'uti malee gama biraatiin humanitarian development kan jedhaman gargaarsi rakkoo dhala namaa furuuf kan dhaabbatuutii fi akkasumas ammoo hojjettoonni guddina biyyoota wal sifsiisuu keessatti hojjetan Itoophiyaa gama sadarkaa itti aanutti fufsiisuudhaaf akka waliin hojjechuudhaaf fedhii qaban
ibsaatti kan isaan jiranii kun egaa Itoophiyaan carraa bal'oo haa qabaattu malee rakkoowwan garaagaraa Itoophiyaatti marsanii jiran furuudhaaf ammoo humanitariaalii fi dhaabbileen garaagaraa Itoophiyaa rakkoo kana keessaa baasuudhaaf tumsa harka ishee qabuudhaaf akka jiran ibsa baasan keessaa hubachuun danda'ameeti jira. Kana yoo jenne egaa gama hoogganaa garee hidhata Naayijeeriyaa Boko Haramitti dabarree dhimma ajjeefamuu isaatiin wal dhabdee gama lamaantu jira. Gareen Islamic State jedhamu kan faallaa Boko Haram ta'e of ajjeesee kan jedhamu kana amanaatiin jiranii harka kennadhu kan ittiin jedhame diduudhaan qabameeti kan inni ture jedhu waan sun immoo harka erga booji'ame booddee harkan kennadhu jechuudhaan guutummaa isaa mul'isuudhaan of ajjeese kan jedhantu jira. Sanaan immoo sagaleen waraabamee yeroo ammaa kana marsaalee hawaasaa miidiyaa hawaasaa irraa deemaatii jiru immoo sagalee waraabametu jira. Sagaleen waraabame kun ammoo of ajjeesuu isaa kan mirkaneessuudha oduu jedhutu jira. Egaa hoogganaan Boko Haram kun egaa yeroo garaagaraatti rakkoowwan bara 2000 irraa eegalee egaa bara 2014tti Naayijeeriyaa keessatti barattoota butuu mana barumsaa keessaa shamarran butuurraa jalqabee uggurii namoota adda addaa ugguruu yakkoota adda addaa hojjechuu irratti ibsa baasaati kan inni ture baay'ee isaan garee jechuun biyya Islaamaa tokko dhaabuuf akka deeman akka kaayeffatan kan isaan dhaaban biyya shari'aadhaan hoogganamtu tokko dhaabuudhaaf Naayijeeriyaa keessatti akka isaan deemanii waa'ee Naayijeeriyaa kana yoo dubbanne waan iddoo dubbachuu dandeenya Naayijeeriyoonni dhiyeenya kana waan dubbatan qabu maquma kana hin jijjiiran Ingiliz maqaa kana ifi nutti baaste gaazexeessuu tokkotu maqaa kana nutti baase nuti maqaa kana ofirra jijjiirree gara Afrikaa Riippaabilikii Yuunaayitid Afrikaa Riippaabilikii deebina waan jedhamu fakkaasaati kan isaan jedhani kanumaan ol qabate hoogganaan garee Boko Haram kun Abubakar Sheekawun ajjifamee jira kan jedhu mootummaan Naayijeeriyaallee yeroo garaagaraatti ibsa baasaa ture keessa yoo baateewwan darban keessa ajjifameeti jira already hubadhee jira kan jedhu bulchiinsi biyyattii ibsa baasaati kan inni ture haa ta'utti garuu qabatamaan gareen Islamic State jedhamu akka ajjeese ibseeti kan inni jiru Boko Haram haga Naayijeeriyaa keessatti dhalateen asitti namoota 30,000 ta'an ajjeesee jira keessa yoo hooggansa Abubakar Sheekawu jalatti jechuudha namoota 2,000 miliyoona 2 ol kan ta'an kaan butee kaan qe'ee irraa buqqisee waan adda addaa hojjetee akka inni jirudha kan gabaafame sa'aatiin keessan dhumatee jira waan nun jedhamu. Sanaaw yeroo keenyatti fayyadamuudhaaf haa xumurruuti albaarnaa hundilgaa loltoonni gama saniitiin kan jiranii isaawap hoogganaa kun gaabbee akka of ajjeeseedha kan himan harka kennachuu isaatiin jedha akkuma jalqabayyuu kaastee egaa waraanni Naayijeeriyaa ammoo du'eera already tibba darbe keessa du'eera jedhee ibsee ture sababa du'a isaatii garuu qoradheen ifa baasa jedheeti kan inni ture sagaleen waraabamee marsaalee hawaasaa irra jiru ammoo ofiin akka inni of ajjeeseedha kan ibsaatii jiru egaa namichi du'e kuni hoogganaan garee hidhata Naayijeeriyaa Boko Haram Abubakar Sheekawu kun egaa rakkoowwan Naayijeeriyaa keessatti mudatan ka addarrummaadhaan ofitti fudhatu viidiyoo garaagaraa ibsuudhaan akkuma ofiisaaniitti ibsattee najjeesnee jirra akkuma indaaqqoo qaluun salphatu akkuma waan biraa lukkuu qaluun waan biraa hojjechuun salphatu ajjeesuun salphaadha ajjeesuun natti tola daadhannoo jedhuun viidiyoo garaagaraa of waraabaniiti kan isaan mul'isaati turanii haa ta'u egaa lubbuun isaa addunyaa kanarraa immoo darbeera viidiyoo sagaleen jiru immoo of ajjeese ta'uu danda'a egaa yeroo garaagaraatti waa'een hoogganoota waraanaa riphee loltootaatii fi akkasumas ammoo warri akka Boko Haramiitii fi ISIS garaagaraa kun waa'een isaanii iccitiidhaan kan deemu haa ta'utii garuu of ajjeese kan jedhu sagaleen of ajjeesuu isaa mirkaneessu immoo miidiyaalee irra deddeemaati kan inni jiru egaa oduuf odeeffannoo keenya har'aatiin dhimmoota shanan kanarratti fuulleeffachuudhaan egaa cuunfinee gudunfineeti kan nuti jirru odeeffannoo qulqullaatii fi miidhagaa ta'e daawwattoota keenya bifa kanaan biraan geenyeeti jirra yeroon keenyas deeme waan ta'eef nagaadhaan mannee hawaadha. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya oduuf odeeffannoon keenya kan guyyaa har'aatiif qopheeffannee dhufne ka haga ammaatti hordoftan kana ture kan isin waliin ture immoo Amboruu Mashii Laalisaa Alamuu fi akkanuma lammoo ogeessii kaameraa fi kan teknikaa seenaa lammiin waliin ture waan nu faana turtaniif galata argadhaa isiniin jenna qophiin Finfinnee integrated kan biroo kan hafan kan itti fufu ta'a yaadaa fi qeeqaa akkasuma lammoo waan nu jettan yoo qabatan karaa ergaa gabaabaa 7444tiin nu biraan ga'uu dandeettu waan nu faana turtaniif galata argadhaa.